jirtu የሚሉን ነገር ነው ግራም ይገባል ጅራ ኤሰ ጅርቱ ሚኒሶታ ቆረቀ ኤሰ ጅራ ይባላል Abdulkadir mejolle profesorota Oromo TV doktorota Oromo bilbila yayyami ergan qaba betiye እንደነሽ ወይኔ እኔንስ ጋር ዘጋውሽ በጣም ቢዚ ሆኜ በጣም በእውነት ደውላለሁ ቤቲ ከኢትዮጵያ እሺ ያው አሁን ነው ኛጋ ወደ ለሊት እየሄደ ነው እናንተ ጋር ነክቷል እስኪ ቀስቅሻቸው እዛ ደብረ ዘይት አካባቢ አንኳኪና መስፍን ገብቷል ምክር አለው ለእናንተ በያቸው ግቡ በያቸው ሃና ፍቅር ሃና ፍቅር ገብቶኛል ሃና ፍቅር አንዴ ያኛው ተመታ እንዴ በጥይት ያኛው ንክኔም እየየተራዎች በጥይት መቱት እንዴ ያኛው ንክኔም አይዞን ቆሰልክ እንጂ አልሞሽምና ችግር የለም በመጀመሪያ ደረጃ መግቢያ ማማማቂያ እንዲሆነኝ አንድ ነገር ብዬ ነበርና እኔ ያው ሰዎች ከሚጽፉት ነገር ተነስቼ ሆነ ነገር ጣል ሳረግ ከማዶም ከወዲ ማዶም ይንጫጫሉ ሲንጫጩ መሐመድ ጢቃ ከአዳማ እንዴት ነው አቦ ቦሌሶ አካም ኢጆሌ ኦሮሞ አርከን ዱዳይቲ ፕሮፌሰሮታ ዶክተሮታ ኦቦ ሽመልስ ኦቦ ታየስ ኦቦ ማልስ ያያሚ መስፍን ፕሮፌሰር መስፍን ሚኒሶታራ ኤርጋ ዋይ ፍለኖ ከነሲኒ ቀባ ካሪባ ገፈዳይዲን ባራና namni barate sila aguma qote bulaatlee yaaduu dadhabe mee warra qotee bulaa kanarraa qotee bulaa maal yaada kan jedhu yaada fudhatanii kakaas ነገር ግን ለመግቢያ መጥቶን ማማማቂያ ለመላው ኢትዮጵያኖች የሚሆን አብሶ ደግሞ ከአብሮ አደጎቻችን አማርኛ ተናጋሪው ማህበረሰብ አንድ መወደው ምርጥ ኢትዮጵያዊ ታማኝ በየነ ዘሐበሻ አንድ ጽሑፍ ጻፈ ዘሐበሻ ምንጩን ራሱን ትቶ አንድ በጣም የታመመ እድነቃቸው ማን ነው የሚባል ሰው እንኳን እሱ ይሄን ምንጭ ሊያረግ ዘሐበሻ ከራሱ ላይ ለመሸሽ ዜናውን አጣሞ ጽፎ ጣየውና ይሄ ዜና የታማኝ በየነ ዜና ነው ወይ ይሄማ የታማኝ በየነ ዜና ከሆነ ታማኝ በየነ የታሰራችሁትን ታስሬ ጠየቃችሁ ወይ ታምሜ ጠየቃችሁኝ ወይ ርቦኛ አብልታችሁኛል የሚለውን የመጽሐፍ ቅዱስ ቃል ትቶ ዘረኝነትን ጥያቃ ነው ሄደው እስር ቤት የሚሄድ ሰው እስረኛ ልጠይቅ ይሄዳለው ይላል እንጂ ከውስጥ ነጥሎ እከሌን መጠየቅ ይሄዳለው ካለ የእግዚአብሔርን ቃል እንኳን የሳተ ጥያቃ ነው ስለዚህ ይሄ ስህተት ነው የታማኝ ሐሳብ ከሆነ እስክንድርን አንድ ሁለት ሰዎችን ብቻ መርጦ የታሰሩትን እግዚአብሔር ይፍታችሁ ለማለት ይድነቃቸው ከበደ ነው አለ ዛሐበሻ አንዳንድ ጊዜ ተንኮለኛ ሰው ስለሆነ ምንድነው የሚያረጋው ሰዎች እሳት ሲሎክስ ራሱ ሰው ላይ አይሎክስም በሰው ነው እሳት የሚሎክስብ ዛሐበሻ ራሱ ቀጥታ አይሎክስም ግን በኋላ ሆኖ እሳት ይሎክስባል የኖክ እንደዚህ አይነት ጸባይ ነው ያለው እና ይድነቃቸው ከበደ የሚባል ምንጭ ብሎ ነው የጻፈው ይድነቃቸው ከበደ ደግሞ የሚያውቁ ሰዎች አሉ እንኳን ይሄንን ፎቶ ከሰማይ የተነሳ ነው ካያችሁት ከፎቅ ላይ የተነሳ ፎቶግራፍ ነው ከጎን የተነሳ አይደለም ሰዎቹ አጥረው ነው የሚታዩት ፎቶን ከላይ የተነሳ ፎቶ ነው ይሄን ፎቶ ያስነሳውም ዛሐበሻ ሪፖርተሮች ናቸው ዛሐበሻ ግን ምንድነው ያደረገው ታማኝን ለማስመታትና ዘረኝነት ቋት ውስጥ ለማስቀመጥ ስለፈለገው ምንድነው ያደረገው
እስክንድርንና ሶስት ሰዎችን ብቻ ጠርቶ ማረሚያ ቤት ሊጠይቅ ሄዳለ ታማኝ እስረኛ ሊጠይቅ ሄደ ቢል ማንንም አንጫጫም እኔንም አንጫጫኝም ሌላውንም አንጫጫም ምክንያቱም እስረኛ መጠየቅ ነው ሄደው የራሱ ልቦና ያቃል የታሰራችሁትን ታስሬ ጠይቃችሁኛል አስፈትታችሁኛል የሚለው የእግዚአብሔርን ቃል ይዞ ከሄደ በዘራ አይጠይቅም ማለት ነው የታሰረ ሰው ሁሉ በሰው እጅ የገባ ሁሉ እስረኛን የመጠየቅ የእግዚአብሔር ቃል ስለሆነ ያን ቃል ይዞ ከሄደ ታማኝ እስር ቤት የታሰረ ጠላት የለው ሁሉም እስረኛ ሰው ገሎም ይግባ ሰርቆም ይግባ ምንም አድርጎ ይግባ እስረኛ ነው እግዚአብሔር ይፍታችሁ ለማለት ከሄደ ይሄ የእግዚአብሔር የሚፈልጋቸው ነገሮች ስለሆኑ ሰው ለመጠየቅ እስረኞችን ጠየቀ ቢል ዛበሻ ታማኝን ቂጡ ላይ አንመታም ነበረኛ እኔ ግን ጥርጣሬ ስለነበረኝ የሆነው ደባ ስለማቃት ዛበሻ ሰው ሲወጋ ራሱ ቀጥታ ሰው አይወጋ በስ እጀ ዙር ነው ሰው የሚወጋውና ይርነቃቸው ከበደ ምንጭ ሲል የሆነው ድራማ እንደሆነ ስለገባል ለምን በራሱ አልጻፈም ታማኝ ዘረኛ ነው ማለት ነው ወይ እስክንድር ለምን ጀዋርን አይጠይቅም ለምን በቀለ ገርባን አይጠይቅም ምግብ አልበላም ብሎ የሞቱ ስለሆነ ታማኝ የግል ጥል የለውም ከበቀለ ገርባ ታማኝ የግል ጥል የለውም ከጀዋር መሐመድ ታማኝ የግል ጥል የለውም ከኦሮሞ ፖለቲከኞች ለሀገሩ ሲል ነው እንጂ ከሁሉም ጋር የሚናከሰው የግል ጥላቻ ስለሌለው ታስሮ እስር ቤት የገባ እስክንድርም ጀዋር መሐመድን በቀለ ገርባም በህግ ማረሚያ ስር ካሉ ለታማኝ በየለ እኩላቸው ስለዚህ እስረኛ ሊጠይቅ ወደ ማረሚያ ቤት ሄዶ ነበር ታማኝ በየነ ብሎ ብጽበላ ሀበሻ እኔንም ሌላውንም አንጫጫ የዛበሻ ጽሁፍ ግን የተንኮል ጽሁፍ መሆኗን ስላወቅኩ ነው እኔ ይርነቃቸው ከበደ የሚባል ምንጭ አደረገና ራሱን ከምንጭ አሸሸ ነገር ግን ሄኖክ ምን ማረጉ ነው ታማኝን ወደ ዘረኝነት ቋት ውስጥ ድቋ አረገው ምክንያቱም ኢትዮጵያ ውስጥ ታማኝ ሰሞኑን ያደረገ ያለው ነገር የሆነው ቅናተኛ ስለሆነ የሚበልጠውና የሚወደር ሰው አይወድም እንደ ጀዋር መሐመድ የሄኖክ ዛበሻ ቅናተኛ ነው የሚበልጠው ሰው አይወድም በጣም ይቀናል በብዙ ነገር አየው በብዙ ነገር እከታተለው ነበር በጣም ቅናተኛና ምቀኛ ነው ሰዎች እንዲበልጡት አይፈልግም ስለዚህ ታማኝን ወሰደና ልክ ዘረኞችን ብቻ ሰው እስር ቤት የሚሄደው የታሰራችሁ ሁሉ እግዚአብሔር ይፍታችሁ ለማለት ነው የሚሄደው የታሰረ ሰው በሙሉ በእስር ቤት ያለው ለእግዚአብሔር ብለ ነው የምትጠይቀው ስትጠይቁ እንኳን ደግሞ ቪዲዮ እየተቀረስከ የምትታይ ከሆነ ለፖለቲካ ድራማ ለሾው ነው እንጂ እስረኛ ለመጠየቅ አልሄድክም እውነተኛ ጠያቂ ፎቶም አይነሳም ቪዲዮም አይቀረጽም ሄዶ እግዚአብሔር ይፍታችሁ በሰው እጅ ነው ያላችሁ በሰው እጅ ነው የተያዛችሁት እግዚአብሔር ሐቃችሁን ይፈልግላችሁ ብሎ ይወጣል ይመለሳል በቃ ይሰጣውን ሰጥቶ ምግብም ይዞይን ጁስም ይዞይን ባዶ እጁንም ይሁን ያችን የእግዚአብሔርን ቃል እስር ቤት ያለ ሰው በሙሉ እኩል ነው የሚያየው ታማኝ ጀዋርም እስክንድርም መስፍን እስክንድር ጓደኛው ነው ሺህ ጊዜ ጓደኛው ነው ጀዋርም ጓደኛው ነው ጀዋርም አብሯቸው ሲሰራ አልነበረም እንዴ እስከ ቅርብ ጊዜ ኦሮሞ ፈረስት እስከሚል አብሯቸው ሲሰራ አልነበረም እንዴ ጀዋር መሐመድ አብሯቸው ሲሰራ በቀለ ገርባ አብሯቸው ሲሰራ አልነበረም እንዴ እስከ ቅርብ ጊዜ እነዚህ ሰዎች በኦሮሞ ፖለቲካ ውስጥም ሆነ በኢትዮጵያ ውስጥም የሚታወቁ ናቸው እነዚህ ሰዎች እግዚአብሔር ይፍታችሁ ማለት እስረኛ ሊጠይቅ ሄደ ቢል ሄኖክ ነው እሳት የለኮሰው እስረኞች ሊጠይቅ ሄደ ታማኝ ዛሬ ወደ ቃሊቲ እስር ቤት ቢል እግዚአብሔር ይስጠው ታማኝ ብለን ነው የምናልፈው ማንን ጠየቀ ማንን አልጠየቀ እኛ የምናቀው ነገር የለም የሚያቀው አንድዬ ብቻ ነው ሄኖክ ዛበሻ ግን ጀዋርን ታማኝን ከኋላ ለማስደረግ ምን አደረገ ሶስት ሰዎችን ጠራና የአማራ ተወላጆችን ብቻ ለመጠየቅ ሄደ ሲባል ታማኝ ያንኑ ዘረኛ ሆነ አልኩኝ ተከክል ነው እኔ እስር ቤት ሰው ለመጠየቅ ሄድኩኝ በዘር አልጠይቅም የታሰረ ሰው በሙሉ
በፖለቲካ የታሰረ ሰው በሙሉ በሆነ ነገር የታሰረ በሙሉ ለኔ አንድ ናቸው። አንተ አጨብጫቢ ሃና ኢትዮጵያ በጣም ነው ማጨበጭበው ለማጨብጨብ አይደለ እንደ ፖለቲከኛ ይሆንኩት አለበለዚያ እኮ ወንጌልን ይዤ ወደ መጽሐፍ ቅዱስ ነው የሚሄደው። ፖለቲካ ለማጨብጨብ ነው ቁጭ ያልኩት። አጨብጭቤ አስደግድጌ ለመመረጥ ለማሸነፍ ነው። ታዲያ ምን ለማድረግ ነው አንቺ እዚህ የምታጨበጭቢው? እናቴ ምን እዚህ መጽሐፍ ቅዱስ መስበክ መስሎሻል ወይስ ምን እያደረኩ ይመስልሻል? ልታጨበጭቢ አይደል እንደ መጣችሁ? አጨብጫቢ ሰውን አጨብጫቢ ይላል፣ ሌባ ሰውን ሌባ ይላል። ጨረስኩ። ይሄን ፖይንት ዘግቻለሁ። ጓይድ ውጡ። አሁን ቻናል አከም ጅርቱ ነጋ ወልተኒ አከም ወልተን ከበጀምቶታ ፊ ከበጀምቶታ ኢልማን ኦሮሞ ወሪ አፋን ኦሮሞ ደጌሳን አማ ያዳ tokkon isini qaba. Yaanni nani qabu filannoon fuundura dhufu kun filannoo Oromoodha kutannoo ta'uudha. Namoonni tokko barabaraan Oromoo boochisanii boo'uu keessaa warroonni hin baane amma filannoon kun filannoo Oromoo laallannee jedhu. Ho bara kanas Oromoo laallatini bara egereettisisin laallatu. Baruma baraan dhiibamnee baane hoggaa jettanii saalfattanii isin dhiibuun dandeessanii bara dargiin Haayile Sillaasee kuffise nu shawwadee jedhan bara Oromoon achi jiran. Bara Mallas dargii kuffise dhiibeen nu baasee jedhan Leencoo Lataafaan. Bara Abiyyi Wayyaanee kuffise rukuteen nu baasee jechaa jiru bara kan. Erga kanarraa kan darbirraan baranne baruma baraan kan dhiibbamtan yoo ta'e mootummaan addunyaa kuni gowwaa isin seetanii jarana. Oromoon kuni kan dhufeef kan darbe hundatti isa dhiibee too baasa jechaadha. Bara Haayile dargiin kufu Mangistuun nu dhiibeedhan. Bara dargiin kufe Mallasin nu dhiibeedhan. Bara kana immoo Abiyyiin nu dhiibee filannoo kana keessan galluu warra jedhan dhageenya. Waan tokkoon bichaa isinii mammaaka. Mucaa gowwaani nama lama wajjin nyaata dhiyeessanii fi gabataa keessa kan jirtu masoobii keessa kan jirtu biddeen takka. Biddeen takkitti san mucaa nyaatu san wajjiniin wallole. Walloleeti mucaan moonyini biddeen takka bichaan masoobii keessa akka jirtu mucaan gamni biddeen takka bichaan akka masoobii keessa jirtu laaleti falan qabu jedhee biddeen takkitti san nyaata. Mucaa gowwaan masoobii keessa biddeen akka hin jirre odoo beeku mufate. Gamnichi biddeen nyaatee bule moonyichi beela isaa bule. Oromoon ammas bara baraani gowwaa ta'eetuma dhiibame manutti mammaakuu barbaada. Barabaraan isin numa dhiibamtu. Barabaraan isin mudambeemamtu. Kanaaf warra dhiibamtan ijoollee ajjeessistanii namatti wareegamsistanii aangoo gabachuudhaaf qarummaan qabdanii qaruuxeedhaa nafxanyaan qaruuxeedhaa isin qaruuxee hoom taatu. Hoom gamna taatu. Hoom nama mo'attu. Baruma baraanii isin kan gowwoomtanoo ta'e kan dhufees isinuma gowwoomsa. Amma maal calqabdan? Warra wayyaaneetirraa muuxannoon fudhannuyi. Wayyaaneen biyyaa nu duuba baaniiti biyya fottoksanii biyya ofii Tigraay godhachuuf deemaa jiranii. Nuti amma achi Oromiyaa keessatti filannoon barbaannu. Filannoo waan hin barbaanne fi biyya godhachuudhaaf qabsaa'uu qabnaa jettan. Kuni adii fuuldura ejjechuudhaan hiriira adii fuulduratti bahuudhaaf hin mirkanaa'u. Kuni kan isin mirkaneessu libi bishaan kee dhugi bishaan keedhaan malee adiin biyya fottoksee namaan kennu obboleessa koo. Filannoo lamaan qabaatinaa humna hoo gabaattan gandummaadhaan yaatanii kun gama ejjettanii kun gamana ejjettanii miidiyaa adda addaa akka chirchaaroo bantanii imbooyinaati biyya kan argattan laal dhugi bishaan kee humnaani. Biyya oo dippiloomaasiidhaan ta'e adii fuuldura ejjettanii biyya fottoknoo jettan adiin biyya namaa fottoksee namaan kennu.
wanni bar diplomaasonni si aggeeffatanii fi fe'iin isaanii biyya san keessatti calaqqisiif biyya tokko wajjiin hojjetan malee biyya san keessatti fe'iin isaanii on calaqqisini garagaranii sillaalan biyyan fottoksaa biyya bittinneessaa hojjette adiin biyyoonni guddatan Itoophiyaan akka amma jirtu kanattoo jiraatte isaan bu'aan irraa argatan malee Itoophiyaa bittinnoomte irraa dippiloomaasiin argatan. Kanaaf adii fuuldura ejjettanii biyya fottoksina hojjettan biyya adiin fottoksee isinii kennan jiru. Ammas kan taatan maalinni bara dargiitis dhiibamtanii baataniirtu, bara mallasis dhiibamtanii baataniirtu, bara abiyyis dhiibamtaniirtu, bara dhufu sinuma dhiibamtu, isin dhiibamtaniituma Oromoodhaan daldaluu malee fala biraan qabdan ilmaan Oromoo ijoollee Oromoo ajjeechisiisina. Isin dhiibamuudha dhiibuun beektanii, isin dhiibamuudha dhiibuun beektanii, bara baraan hin gowwoomtu, bara baraan hin gowwoomteettanii, bara baraan nu attaallalan jettanii, isin attaallaluun beektanii, kanaaf ol yaatanii ijoollee waan tokko hin beekne ibiddatti hin dhiibinaa, ofii ibidda biran dhayxanii. Hoo biyya fottoksuudha humna qabdan, taa'e miidiyaa cufadhaa bosona galaa. Miidiyaan himoti biyyi kan fottoktu. Miidiyaan himoti biyyi kan cittu, gadi ciistee laal. Dhugi bishaan kee walii galtee. Kanaan ala asteessee biyyan fottoksa jettee kan qabnu tanaayyuu harka keenyaan hin baasisinaa. Hoo ati filannoo gattee deemte warra filatetu mo'ata addunyaan isaanuma wajjin deema. Isaanuma wajjin dalaga. Ati filadhu jettee gattee deemnan kalaas hin jedhu. Warra filannoo san filatee wambara qabatee jiraatu wajjiniin qawwees dhukaastee mo'achuun dandeessu. Akka nama qawwee dhukaasutti irratti hin jirtan. Kanaaf filannoon kun ilmaa ummata Oromootii injifannoodha. Bara injifannoosaa. Dhaabbootni bara kana mootummaa Abiyyi wal keessatti hirmaatee filannoo irratti hirmaachuu sodaatan akka Oromoon isaan hin filanne akka kaayyoon qabne waan beekaniif mo'achuu akka hin dandeenye waan beekaniif dura iyyuu calqaban, dura boo'uu calqaban. Oromoon filannoo irratti akka hirmaattanis akka ummanni Abiyyi sin caale beektaniirtu. Akka ummanni Abiyyi malee filanne argitaniirtu. Garuu kanan isin gorsuu qawweedhaan biyya fudhanna hojjettan adii fuuldura deettanii boo'ina. Adiin qawweedhaan biyya fudhadhaa jettee isin cinaan ejjettu odoo duute. Kama aangorra jiru wajjiniin fe'ii ishiitti fufti malee ati qawweedhaan biyya fudhattu jettee qawwee siniisistu adiin Itoophiyaa keessatti sittan hima. Jaarraa eeraa itti kumne, jaarraa eeraa itti duune tanii kan boostanii rakkinni keessanuyyuu Itoophiyaa qabattanii qabsaa'uu dadhabdaniiti Itoophiyaa foxxoksita jenantanii laga ca'uu dadhabdan. Amma Abiyyi gizee daqiiqaa keessatti sabaaf sallammoota gurmeessee kan mo'atee too mo'achaa jiru biyyi Itoophiyaa sun itti fufuu addunyaa waan barbaaduuf. Intaristii ofiitiif adiinsi jira ejjeta malee ati duutee eebottee rakkattee adiin rakkinan qabu. Hoo bu'aa isaanii buuste, hoo isaanii taate, hoo karaa isaaniitirra jiraatte sirraa tajaajilamuu fi adiinsi qarqaara. Hoo kaan laan sobanii yes dimokiraasii siin jedhu malee sin gargaaran. Kan si gargaaranii hoo bu'aa irraa argatan. Bu'aan moo kan irraa argatan biyyattiin Itoophiyaa sun akka Itoophiyaatti itti fufteedha. Si gala. Inna geessu ilmaan Oromoo. Amma biyya alaa kan jettan garee sadiitti addaan cittaniirtu. Dhakaan dhakaa cabsuun danda'u laalisanitti hima. Duraanii maqaa Oromoo qabatee kan moo'e waan hin jirree fi wal jaalannus kaayyoo irratti wal jibbinus diina waloo waan qabnuuf dhakaa waliin darbaa turre. Wayyaan irratti Oromoo keessaa waan hin baanee fi kan gamas gamanas yaadan jirru wayyaan irratti dhakaa darbaa turre. Amma abbichuun ilma Oromooti isin jibbitanii abiyoot kaasa'eedha diqaaladha jettanis jimmi ijaan arge waggaa mucaa kana haati ulfooftee isa dhaltu
siyaasadhaan mo'achuu yoo dadhabdan mucaa Oromoo moti yoo jettan kan isa deeggaru miliyoona jira. Kanaaf maaltu jira? Qabsoon amma godhaa jirtan dhakaacha rukutaa jirtan malee dhakaacha namaa rukutaan jirtan namni si falaxan hin jiru. Kan Abiyyi deeggaru kumaatama jira, miliyoona jira. Amma kan walitti dhukaasnu Oromootti dhukaasa. Kana kolkolee miidiyaa kan jedhamtu kolkolee miidiyaa jedhamtu san irratti abbaan gadaa Gujii deebii gaarii tokko sinii deebise hoo sinii gala. Nuti nu galchuu jedhe Oromoo ari'ee ajjeesu, Oromoo ari'ee tooyidhu, mootummaa sin beeynu, Jawaari sin beeynu, Baqqalaa sin beeynu jedhe. Deemaa isin achumatti qabsaa jedhe. Maaliif kana jedhe? Oromoo irratti hin duullu jedhaniiti isaan. Oromoon Oromticha irratti hin duullu. Kan Abiyyi deeggaruun jira, kan Jawaar deeggaruun jira. Kanaaf nuti nu galchuu. Dur kan abbootiin gadaa ummata Oromoo wajjin ejjetanii fi Oromtichaa moti kan aangorra ture TPLF kiiloomeetirii 800 Maqalee irraa dhuftee ilmaan Oromoo kan bilchaa turte TPLF waan tureefi ABO'nis, OPDO'nis, AFL'onis, OLF'is, KFO'nis, KAYYO'nis, Koreenis, Girgiraanis hundu waliin taaneeti akka darbachaa turre TPLF irratti. Amma imma abbichuu kan Jimmatti dhalatee maatiin Jimmaa isa beeku Abiyoo Kaasayeeti jettee maqaa xureessitee ati Wallagga irraa kan Arsiirraa dhuftee aangoo qabachuu hin dandeessu. Kuni numatu warrukuta. Namni Taayyee Dandanaa arrabsee Jawaar natti faarsuu hin danda'u. Maaliif? Ganda keetiif Jawaar jaalata. Namni Baqqalaa Garbaa jaalatee Abiyyi Ahmad jibbu ganda isaatiin malee Oromoo fi moti. Hoo Oromoo ta'e filannoodhaan wal moona. Kaayyoodhaan dorgomnee wal foona. Malee ganda kee jaalattee ganda koo hoo dhakaadhaan rukuttu ta'e ani ciisee tan du'aa. Tuulamni gandan qabu. Akkuma Arsiin ganda qabu. Akkuma Wallagga ganda qabu. Jimmis ganda qaba. Abiyyis ganda qaba. Taayyeenis ganda qaba. Akkanatti qabsaa jirtu biyya alaa kanatti. Miidiyaan Wallaggaa jira. Miidiyaan Arsii jira. Kana qabattanii Oromoo burjaajessuudhaaf, daldaluudhaaf, foxxoqsuudhaaf warri deemtan ummanni Oromoo biyya keessa jirtan kan amma harkaa qabnu tanaayyuu harkaa nu baasisanii ammas nu boochisuuf deeman amalli isaanii dhiibbamnee kanuma. Nu dhiibanii kanuma. Dhiibuun beekan. Mo'achuun beekanii baruma baraan nu dhiibaniin amala isaaniiti. Bara Haile Sillaasee dargiin nu dhiibeeran. Haile Sillaaseen gaafa kufe. Bara dargiin kufe Mallasin nu dhiibeeran. Bara Wayyaaneen kufte immoo amma Abiyyiin nu dhiibeeru. Dhiibuun danda'ani warra dhiibuun dandeenya wajjiniin ilmaan Oromoo miskiinaa ijoollee ofiitiin maatii isaatiin fi niitii ofii Ameerikaa teechisanii qilleensa irra ta'anii itti du'aa isiniin jedhanii hin gowwoominaa isin filadhaa abbichuu. Abbichuu laalaa oggaa 8 oggaa 10 saniin booddeen qabsuustu hoo Oromoo hojjechuu baate kan dhufu kuni eessatti argitan? Jawaar odoo ministeera ta'e maalitti argitan? Akka nu hogganee beekaa isin hogganee beekaa kanarraa alaa bookkisu kuni dhugaa isinii bookkisa seetanii gaafa wambaran argate kan lakkaa'u maatii isaati gosa isaati niitiin tiyya makiinaa akkamii dhoofte ilmi kiyya mana barnootaa akkamii jira jedha malee ummanni Oromoo ani qabsaa'eef sun maal nyaate waan dhugeessiniin hin jedhu. Kana gowwoomtanii wareegama bada ilmaan Oromoo balleessu, ilmaan Oromoo walajjeessu, dhakaan dhakaa cabsee dhakaan mo'atu Oromoon kanarraa barachuu qabdu kanan jedhuun abdii qabaan. Hofoffeedha warri daaspooraa jiru kuniituu barashiitiin miidiyaa adda addaa bantee ofiifuu waliin galan. Akkamitti qabsoo alaa galchan? Ofiifuu waliin hinaasa'an. Akkamitti qalcho hundu garee ofiitiin yaa dooktari kalee profeesari kalee akkam jettare akkasin jedhe maal jette nafxanyaan jedhe maal jettere immi nafxanyaa nutti deebisuuf daaloogii unkaan danda'anii waliin hinaasaa waliin hin morman miidiyaa tokko ganda ofiitti banamaa warra ganda ofiitti affeeraa daaloogii unkaan yaada wal mormuu hin barbaadan
Yaada mee Oromoon biyya alaa jettan. OMN dira kan ba'u kan Jawaar deeggaru. Deeggaraa Jawaarii kan Jawaar mormu odoo du'an hin dhiyeessan. Daaloogii dhaga'uun barbaadan. Kolkolee miidiyaan Wallagga barbaaddeeshiin warra Wallaggaatti dhaqaa dhaqxeetuma ishiin boossi achirratti. Hundi ishiitu ganda ishiitti boossi malee yaada Oromoo ta'e daaloogii barbaachisa. Walitti himuu barbaachisa. Yaada wal mormuu barbaachisa. Akkamitti wal faarsa namni taa'e. Sunis nuuf Dr. Professor Kale akkam jettere akkasin jedhe maal jette naftanyaan akkas jettee nutti dhufuuf deemte bara Minilik caalte kanuma lakki naftanyaan nutti dhufne lakki amma qabsoon kun keenya kan jedhu achi keessaan dhageessu. Wal faarseetuma nagaatti bulaa gaggeeffatoota keenya boru deebinee wal agarraa sagantaan isaanii tanuma. Ituu bishaan shaqqalata abbaan miidiyaa bane doktara ta'e profeesara ta'e anis bayeeto ani nan himadhe malee akkam baranne ani qotee bulaadha jedheetan duruma himachaa ture malee ani naman baranne maayyimiidha jechaatan barachaa bultu malee warra achirratti ani haasaan kana ani walitti qabee barmoota kennuufi nan danda'a siyaasarratti. Profeesara warri jettuun kun namni fidala dhiisati uumamaan maali akka ta'u qabsoon Oromoo kun eessa ga'uu akka danda'u tilmaamuu danda'u waan abjuudhan ta'uun dandeenye inta jedhanii too qajaa oolu. Oromoon biyya keessa jirtan baradha. Jawaar Mohammad ijoollee 5,000 ficcisiise jedhe. 5,000 ficcisiise Oromoon bilisoome namni bilisoomne baatiriidhaan bilisummaa barbaadu siniin jedheera. Gaafa isatti tole bilisummaan bilisoomee jira. Gaafa inni aangoo dhabe Oromoon hin bilisoomne. Nuti kan arginu gaafa duraa nutti mesa fudhanna. Ishuma kilii goonee hambisan. Baatiriidhaan barbaadadhaa warri hin bilisoomne jedhe. Nuti bilisoomne baatirii isa fudhanne abbichuudhaatti kennine abbichuun nu ibsaa deemaa jira isa duuba deemu. Warri hin bilisoomne jettan Jawaartu akka hin bilisoomne sin godhe. Qawwees isinirraa eegsisee baatirii isinitti kennuu didee ofii qalinxuu galee ammas immoo wareegama nama 5,000 ficcisiisuu fi ammas dhiibamne baruma baraan dhiibamtu isin. Baruma baraan isin dhiibanii bara kam isin nama dhiibuu dandeessan. Bara kam erga dhiibdanii mo'achuu hin dandeenye maa ijoolleen Oromoo bilaashatti lubbuutti wareegama. Ofiin duutan kan dhufe wajjiniin iyyitu kan dhufe wajjiniin numa mormitu duutanii too miidiyaarraa isin hin dhabnu baruma baraan bara Mallas bara Dargii asuma jirtu kun miidiyaarratti dulloomtan kun immoo duroomtan ilmaan Oromoo hiyyeessi bara baraanin du'a haadha abbaa isaanii garagartanii ilaaltan kan biraa ajjeechisuuf karoora biraa baastan. Kanaafi ani kanan iyyaa jiru ani kanan akkanan argeeffadhu jedhee alhamdulillahi rabbil alamin galanni waaqayyoo aga OMN aga kolkolee miidiyaan dhaga'amu ani nan dhaga'ama biyya keessatti. Yaannin ani dabarsus isin caalaa cabsee sammuu Oromoo keessa akka galu nan beeka. Dhugaa waan ana haasa'uuf kijiba waan inni nasoom maaliif lafarratti dhugaa waan jiruuf. Baruma baraan mo'atame jedheetoo kan haasa'u ta'e namni mo'anne dorgommii keessaa bahuu qaba. Egziitiin hin jiru polotikaa Oromoo keessatti. Jaarraa tokko qabsooftee hoosii ta'uu bade exit godhaa bakka guttoon ta'inaa nama funduraa namni haaromnaa dhufu baruma baraan dogongorre baruma baraan kan ganamne baruma baraan nu dogongoranii jiru nu gananii jiru erga akka ganamtu taa'eef borusin ganamtaa maaliif qabsoofta ati exit godhe. Siyaasni Oromoo waan lama barachuu qaba. Tokko namni tokko qabsaa'ee hoo mo'atamee soo dogongores exit godhee politikaarraa deemee namni biraatti ittaaca'u. Maaliif alataa qaba Oromoon nama qaba Oromoon isumarratti hin dulloomu. Wanni lammataa maal barachuu qaba. Waliin faarsinaa kan akka kootii yaada keessan kan mormu dhiyeessati wajjin mormaa humna qabdaan. Aguma beeku san qotee bulaan tokko haa ta'u profeesara tokkoon daaloogii oo kan danda'u ta'e mee dhiyeessati namni haa dhaggeeffatee jaajis hin godhu hin barbaadan. Profeesari Kalee maal jettere naftanyaan dhufte Profeesari Kalee naftanyaan nutti deebite Profeesari Kalee Dooktari Kalee naftanyaa sirna naftanyaa Abiyoot Kaasaayee nama jimmatti haati ummanni laalee dhale ummanni guddise ummata harkatti guddate hoo isin gantan akkamitti isin amannam
Jarri kun mucaanu guddisne mucaanu laallee harka keenyatti dhalatee too maatii isaa beeynu kan sobanoo ta'e akkamitti isaan amanna isiniin jedhamu bee. Maaliif mucaan kun achitti dhalate? Seenaa moti kan sobdan kan alataan maatiin Jimmaa hulmiin isaa anaa gadi waggaa 44 mucaan kun ana 49 nama na duuba dhalate oo isin kijibdan akkamitti siyaasaa keessan amana Abiyoot Kaasaayee Eertiraarraa dhufe maalidhaa dhufe nafxanyaadha Oromoo moti ergam namni si wajjin hin deemin hunduu ergamaadha isin moo dandeessan namni mo'atame hunduu nafxanyaa ta'a isin biraa deeme hoo mo'ates karaa ofii deemuun karaa ofii qabsaa'ee hoo mo'ates isinuma wajjin boo'uu qaba bakka nafxanyaa akkan taane jedhee sodaate to isin immoo attanii namni hoo mo'ate immoo nafxanyaa reettu maal wayyamee natti maa ofii mo'attan yaada mo'ataan qabdan baruma baraani Itoophiyaa tana bittinsitanii biyya godhuu hin dandeessan san godhuudhaaf addunyaan isin hin deeggaru isin immoo gara addunyaatirra mee Oromiyaanuu kennaachaa booytan Oromiyaan kan argatamtu silaa dur argatamte oom gizee lib gootan san gizee sanuuyyuu hin dandeenye amma ilma Oromoo abbichuun odoo hogganu akaan dhakaa cabsee too mana ijaaruu danda'a hin danda'u akaan dhakaa cabsitee mana ijaaru hin danda'amu amma biyya Oromiyaa sanan ijaara hoo jette adin yaa democracy Martino yes you correct democracy is exercise in jedhan ilkaan isaanii adin beektu jennaan waanuma isinirraa gammadanii waada keessan isinirraa fudhatan seetanii isaan kan xiinxalan bu'aa biyya isaaniitirraa maal fidaadha malee Oromoon boo'e Oromoon hidhame Oromoon ajjeesame Oromoon walajjeese bara baraan jarri kun dhiibamne malee dhiibneen beekanii jedhu bargaraa isaaniitti every year jedhan jarri kun odoo aangoodhaatti argine harki nu biyyattiin harka keenyatti bakte jechuu isaaniituun oolanii oduma aangoo isaanii mattuu kennine nama kana Oromoo keenya jechaa nutti maan gammadaan turre agamitti gizee kamitti hoggaamee qatti immoo dhiibamne hoom filannoo mokkoranii odoo mokkorin sodaatanii keessaa baqatanii dhiibamne jedhanii boo taadaa nuti tushaadhaan keessattidha jedhu aduun nuti tushaadhaan sansalataan keessattidha hoo isin of dhiibuu dhiibdanii too diina isin dhiibdanii ejjechuu dadhabdan nuyi kaateenaadhaan lafarratti isiniiniinu kan namni isin dhiibuu danda'e isin dhiibuu akkamti dadhabdanii isiniin jedhu garaa isaaniititti afaanin isiniin jedhaniin adiin gizuma hundaan kan dhiibamtanoo ta'e isin dhiibuu ergan dandeenye biyyas hoogganuu hin dandeessanii hin maraanne biyya isinitti kenninaayi amma TPLF warraa muuxannoo fudhattume TPLF immoo dippiloomaasii maal jedhu addunyaarra deemanii duraanuu isinitti himnee jirraa Oromoon daa'ima biyya odootti kennine ofiif wal nyaatu ofiif gandaan wal diigu ofiif amantiidhaan wal diigu biyyattii san bittinneessu jennee isinitti himneerra kinoo naannoon biraa nagaa kan dhukaasni jirus Oromoodha kan walidhaa jirus Oromoodha kan walajjeesaa jirus Oromoodha jarri kun daa'imaa biyya bulchanii jecha isin duubarte isin immoo maal jettu akka TPLF kan akka kaleessa TPLF nujjeesettanii adii buundura ejjettanii itti boo'aa turtanii har'a immoo adii wajjiniin ejjettanii adii yoggaa kasan jarri kun mormuu malee moo'uun beekan isinin jedhu isini xiinxaluu bar adiin nama xiinxaltiin dubbattu malee ani muuxannoon qaba isaan wajjiniin gaafa piroojeektii si kennuu barbaadani challenge si godhu akkamitti hojjettaa akkamitti milkooftaa akkamitti achievementii gootaa kun akkamitti bu'aa fiduu dandeessa jedhaniiti piroojeektii maallaqa hoosii kennuu barbaadani piroojeektii ati galchisan irratti challenge si godhu hoosii kennuu barbaadan hoosiin kennuun barbaadini oh you good job this appreciated no good this is nice project sinjer afaanuma ani gaafa sanan beeka akkanaan kennin piroojeektii sun akka ittiin gammanne accept godhanii akka approved naangoone gaafu malkaan kolfuu calqaban dura bareessanii nalsi matassani bakka projecti sun akka maallaqa hin qabne akkanaan kennine gaafa sanan beeka hoo maallaqa naa kennuu barbaadan wannoo godhu challenge godhu
project officerota challenge godhu inni immormu akkamitti achievement godhu challenge kun isinitti dhufa kan akkamitti dabarsitu sigaafat hoosii kennuun barbaadingin shaayii sigaabasanii ta'u very nice project sinjarani kanitu mashel firate chisu ati natti kolfi appreciate godin narra furate bakka etta hello cat yeah holding rajira sinjara holding yeah sa holding sinjara ammasi adin ilkanin sittiseek nani abiyyi wajjin jirte ani laali abiyyisi isinis namarartu lamaanu ilmaan haadha tokkooti ani isin lamaanu namarartu wal fudhannee hoobanne diina farka kennina malee bu'aan kenninu mucaan kuni aangorraa buunan Jawaartu aangorra baanseena kan caaleetu dhufa kan caale adiinis nu deeggartu maaliif nu arganii jiru akka nuti walii gallee biyya bulchuu dandeenyu ajaa'ib warra biraa support godhanii too aangootti kennisiisan malee Oromoo irraa abdii kutatanii innazii down baranii bakka boo'uu baranii ofiifuu waliin galanii gandaan ijaarramanii amantiidhaan waliin abboomanii kanaaf biyyattii san diiguun barbaannu warra walii galee bulchutti kennine jedhanii ati saniin booddee waan tokko terrorism jedhanii sirra teechisu bakka deemtetti fuudhanii akka OLF mallas terrorism jedhee isin teessisee laayisansidii keessanillee asaalamii keessanillee akka ittiin hin gaafanne isin goosisu kanarraa baradhaa kana barachuu hin dandeessu na amantanii Oromoon carraa filannoo kana itti hirmaatee akka abbichuun mo'atu akka naannoo Oromiyaatti tongodin hinaaftanii naannoo san warra biraatiin akka mo'atamu gootanii akka mucaan gamni biddeen takkitti illee maatii keessa akka jirtu laaleti xirrig godhee nyaate kan biraan jirtu carraani mucaamoonni mufateeti biddeen sanillee nyaachuu dhiisee mufatee bule agabuusaa isinis waan carraan qabne duubaa biddeen biraa odoon jiraatin biddeen takkittii san irratti mufattanii akka hagabuun bulleedha gorsiko sinigala akka hagabuun bulle kan inda'um caalaa itti hirmaattanii abiyyi mo'ate dhaabni Oromoo tokko mo'ate Oromoon carraan qabu filannoo kanarratti hirmaate naannoo Oromiyaa keessatti Oromoon aabanni Oromoo akka fo'atu irratti hojjechuudha kuni silaa odoo namaa galee keessa walitti maal goona keenya garaan qabnu garaacha malee garaan qabnu duuban qabnu garaacha bichaa qabna fuunuma kanatti haasofna kan galeef hin galaafi kan galuu baateef ittaa galu maalan godha Waaqayyo kanaaf ani kananitti isinitti himu har'a kan Oromoo marsee jiru wal nu nyaachisee wal nu cabsee akka nu cabsanii waliin nu cabsan taadaamma maal godhaa jirtu isin abiyyi bar TPLF bira ejjettanii nu cabsuuf abiyyi cabsuuf deemtanii waliin nu cabsan kan jedhu isin kan cabsuuf deemu isin ofuma keessanii wal sakaaltanii wal cabsitaniiti waliin nu cabsanii naftanyaa jala hoo Itoophiyaan jiraatte Amaara wajjiniin Tigree wajjiniin Walaayittaa wajjiniin Affaar wajjin Sumaalee wajjiniin Oromoon hin hojjenne hin jiru kanaaf Itoophiyaa diiguun immoo hin danda'amu addunyaan isiniin ayyamtu isin addunyaa kadhattanii diigama barbaaddu xaaxaa sanii sumnan qabdan arginee jirra xaaxaa sanii sumnan qabdan addunyaan immoo Itoophiyaa diigaa jettee isiniin hin ayyamtu isin balleessiti malee isin addunyaadhanii mee Itoophiyaa tana diigatii Oromiyaa biyya jedhamtu nuu kennaa jettu addunyaan san hin gootu maaliif benefiitiin ishii Itoophiyaan sun akka biyyaatitti hoo jiraatte bu'aa argatte addunyaan nurraa kanaafi fe'ii ofiitii fi Itoophiyaa warra bulchuu barbaadu saappoorti gooti jecha saappoorti gooti Jawaar filannoo tana achumatti haa dabarsuu dhiisaa isa duritti himne bar nuti nuyi raajii nurraa dhaga'uu diddan malee ati galmi kee galma Minilikee odoon ta'ini abiyyi irratti naafuu gaafa calqabde galma qaallitti manni kee jedhee gaafa inni dhakaa abiyyi irratti calquu darbuu dadhabeni bakka yaa Jawaar ko manni kee qaallittiidha kanan jedheen abiyyis kan qabsaa'e Oromoo fam bu'aa qaba jedhee takkuma Jawaar san Jawaar lotoriin hin baaneef Oromoodhaaf Oromoo waaqarraa nuun buune akkuma
Jawaar Arsii keessaa kan Harar keessaa dhalatee Oromoo faqqabsaa jedhu san Abiy Ahmad illee Jimma bashaashatti dhalatee yaada Oromootiin qaba jedhee Oromoo keessaa bahe. Isin ilma abbichuu Jimma Oromoo moteettaniini kan Arsiitiin Oromoo dhaweettan Jimmi zim jedheetti sillaala seetanii. Hoo nama Shawaa tokko nama Tuulamaa tokkoon lakkinni Oromoo motiinni nafxanyaadha jetteen atis ergamtuu Arabaas siin jechuun danda'uwan. Deebina akkasumatti dhakaa walitti darbina. Wal sakaaluuni diinota keenya bu'aa buusa malee Abiyyoo yaadassi caalate Oromoodha yaadanna caale yaadanni isa morma jechuu qabdi. Oromummaa isaa hoogante Jimmi si dhiisaa. Maali mucaan kun harka isaaniitti dhalate harka isaanii irratti guddate dhugaa hoggaa dabsitu silaalee callisaa. Abbichuu Abiyyoo yaada mormite si deeggara malee mucaa dhalatee guddatee harka isaanii irratti argan Oromoo moti hoo jetteen akkamitti si amananii si deeggara. Jarri kuni jimmummaa keenya nu jibban malee yaada Abiyyiin jibbaniitii motii siin jedha. Jarri kuni abbichuu ijoollee Salaalee ijoollee Tuulamaa kan nafxanyoota ergamtuu jedhaniin Oromummaa isaaniitiif odoon ta'ini Tuulummaa keenya nuuf jibban. Kanaafani amma Oromoon akaatti darbee waliin mo'atu. Kan qabnu tanaa harkaa dhabnee bara baraan boo'icha eeraa nutti hin dabalina. Carraan kuni carraa gaariidha. Hirmaadha. Wanbara takkasoo argattan boru gaariidha. Jawaar Oromoodhaan dhalanne Jawaar bichaa Oromoon hin dhalle dhaloota baay'eetu itti wareegame qabsoo kana. Jawaar isootti wareegame qabsoo Oromootiif itti wareegame lafan kolaasu. Dhiigni isaatis dhadhaamotiin baqu haaduu akkuma gootonni meeqa du'an. Maal ijoollee kuma shan caalaa Jawaaroo du'e mana hidhaatitti soo du'e. Nyaadhu jedhee dideemi. Nyaadhu erga didee ofuu isaatiif du'uu barbaade wareegamuudhaaf immoo kinoo jaalmarroonuu bosona iraani. Innuu bosonatti du'eemi. Jawaaris rasaasa noo fajjeessuu dhiisee nyaata noo fajjeessa hoo jedhe kanama bakka aduu. Maal Jawaartu dhalate Oromoodha. Maal Jawaar irratti dhuma abjiin Oromoo. Kanaafi ergam nyaadhu jedhee Oromoo fan wareegamee jedhe. Haa wareegamu kaa. Maal? Namni nyaata isa dhoowwate hoo jiraate hunduu ni iyyiin. Nyaatan barbaadu namni jedhe mana hakimii geessuu dide. Dhibeen isaa nyaata dideeti. Mana hakimii maaliif geessaa jettanii iyyitu. Kan nyaata dide isa. Nyaadhu kan jedhe dhiisa. Nyaadhu namni jedhe mana hakimii geessitee geessituu baattee akkamitti fayya. Namni kan minaan hin jiraata mana hakimiitiin hin jiraatu. Nyaadhu jettanii kadhachuu qabdan malee mana hakimii geessaa jettanii kaampeenii akkamitti hojjetu. Nu galaa nun galuu kun nuyi. Oromoo biraatiif hin galuu kun. Nyaata mucaan kun soba isaaniiti. Erga dhibame jedhanii nyaata dhibame. Nyaata nyaadhu yaa Jawaar koo jedhatanii kadhattanii gadi yaatanii. Nyaadhu nu jalaan du'ini. Nyaadhu qabsaayi. Malee beelan hin du'ini. Sodaattutu beelan of ajjeesan jettaniini. Sodaattuun nyaata nyaatiti. Erga du'uu barbaadde jaalmarrootti makamiiti. Ji'a takkallee torba takkallee xiyyiitii tokko si du'in jettaniini. Nama beekaa beelessee of ajjeessuudhaa deemu. Nyaata nyaachuu didee kan didee mana yaalaa dhoowwee jettanii kaampeen hoggaa gootan. Namni biraa isin hin taazabu. Oromoon biraa isin hin taazabu. Ofii isaatiin nyaata didee malee Abiyyittu dhoowwee. Isatu nan wareegamaa. Hin barbaadu nyaadhu erga jedhee mirga isaati. Seera garuu midhaan nyaachuu jedhameetoo seerri Jawaariif haarafni hin ba'u. Baqqalaadhaaf haarafni hin ba'u. Bakka seeraan ala hidhamanii hidhamuu baataniis midhaan nyaadhu Jawaar waan jedheefi seerri isaa kophaatti ba'u hin jiru. Nyaata odoo mootummaan isa dhoowwateetoo yookaan immoo akkanumatti waaqni isa dhibeetoo hikiminnaa isa dhoowwani anillee nan iyya. Nama du'uu barbaade nyaatan barbaadu jedhee nyaata nyaadhu jettanii kadhattu. Nyaata nyaadhuti fayyiiti. Achi keessatti agaduutu jaalmarrootti galiiti gaafa takkallee ta'u bilich godhiiti du'u hin jettaniini. Gorsa gaarii namni isa gorsu hin jiru. Namni tokko ani beelan du'uurra nyaadhee mana hidhaasanii akkuma ta'ee dhiifamas kadhadhee bahee bosona galee tanan xiyyiitii lamallee ta'u gara Abiyyitti gadhiisee too du'a malee nyaadhee beela'een du'u. Sodaattutu beelan du'a namni qawwee baarudii urgeeffachuun sodaatte qaaxaa qabu waan hin sodaannetti ofuma ishiitii dhibamtee duuti. Jawaar sodaattu waan ta'eef dhiira odoo ta'ee nyaatan ofiin ajjeesu. Dhiirri
Hindi anitti sikkureetan nyaadhendoo dabil dijiitin ida'ee gurrus godhee iccitiidhan induu nan qabsaa akka Maandeellaa san oggaa 30 hidhamee tanan hidhamuunuu qabsoodha bara. Hidhamuun qabsoodha laa. Hidhamuun qabsoodha. Bakka dhugaa hoo qabaate hidhamuutti gammadeet nyaatee hidhama. Kijibaan waan hidhamee fi kanaan Oromoo dogoggorsiisee fincila kaasisee karaa cufsiisee ibidda qabsiisee ijoolleetti waragamsiisee ofii mana hidhaati ba'u moonyi ishiin falligi xiyyiitii akka ofitee galatooma.